ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ፣ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ። አኩኩሉ በሉ ልጆች እንደገና፣ ዙሪያዬ ጨልሟል ለኔ አልነጋም ገና፣ ለኔ አልነጋም ገና። በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃን ባክሽ አትሂጂብኝ፣ ባክሽ አትሂጂብኝ። ሰኔ 30፣ ሰኔ 30፣ አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። ሰኔ 30፣ ሰኔ 30፣ አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ፣ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ። አኩኩሉ በሉ ልጆች እንደገና፣ ዙሪያዬ ጨልሟል ለኔ አልነጋም ገና። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Jirtu bakka jiraattan, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraattu, fayyaa keessan, nagaa keessan isiniin jecha. Har'a godinyaa kiyya waameetanii akka namni kijiballee naan hin jenne, waan tokko naan hin jenne, kootu mana waliin qulqulleessinaa, na gargaartaa, mana waliin fattashna, kaameraallee na waraabdaa, waanuma ishiin gootu kana atillee raagaadhaaf hin argitaa jedheeni ishii waame. Ishiin na bira dhuftee akkasitti amma viidiyoo na waraabuu jirti jechuudha. Kun kaleessa gooddinitti murti ishii sun gooddinitti jaartee achi sun deemtee sagalee na waraabdee dhuftee majlisa keessa jira jettee, ani majlisa keessa akkasittuu bakka akkasii keessa jedhee yoo itti yaadne jechuudha. Takkaa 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 yoo itti yaadne jechuudha, bakka kana itti awwaaltee ishiin haa galatomtuu, achi dhaqxee akkasitti gaafattee sagalee naa fiddee dhuftee, dhuguma akkuma ishiin jettu kun majlisa keessa keessa jechuudha. Majlisa keessa kana sadanuu bakkuma tokko keessan isiniin jedha. Isiniin jedha, hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, otto kanneen illee hiikeetanii babbaneetanii babbanee addaan babbaasee, akkasitti babbanee keessumaa hunduma isaayyuu gadi babbaasee as keessa waan tokko iyyuu hin keenya jechuudha. Waan tokko hin keenya as keessa, xixiqqoo kana keessa waan tokko hin keenya, guddaa kana keessan arge akkuma isin argitan jechuudha. Guddaa kana keessatti awwaaltan isiniin jedha, bakka namni tokko iyyuu hin yaadnetti, bakka namni tokko ittoo hin yaadnetti dhoksiten isiniin jedha. An takkaayyuu waan akkasii hin agarren isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Kun namitti miti jechuudha. Namitti miti, ishiin seexana malee, seexannu akkanan godhe jedhee yaaduun isiniin jedha. Baay'ee dadhabamtuudha namittiin isiniin jedha. Edaa isheetu akkana na godhanallee kan daa'ima kiyya na jibbisiisu waan kana jechuudha. Gizee tokko tokko bakka oma natti dhufti, oma ishii yaada, gizee tokko tokko immoo bakka akkuma waan ishiin qabne wayii natti fakkaata. Akkasuma isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, ani kan akkanumatti dhiisee akkanumatti feestaanumaan qabee kaa'eetani sheeka manatti waamee, sheeka manatti qaraasisee, waan sheekni godhinaan jedhee godhaan isiniin jedha. Yoo gubillee naan jedhee, yoollee bishaanti naqii, yoollee darbinaan jedhee, waanuma inni naan jedhen godhan isiniin jedha. Maaliif waan tokko gochuu hin beekuun isiniin jedha, akka godhamu hin beeku. Sheekni waan naan jedheen godha malee hin beeku waan tokko yoon isiniin jedha. Isin immoo warri beektanii karaa kommentiitiin natti himuu dandeessu isiniin jedha. Amma sheekni natti himuttillee sheekan garuu ammuma kana deemee sheeka fidan isiniin jedha. Sheekallee manatti qaraasisee, bakka manallee sirriitti qulqulleessee, kana kanallee kakkaasee tani waan hundayyuu bakka qotee barbaadan isiniin jedha. Algaallee diddiigee tan nan barbaada, bakka duulaa ballee nan diddiiga jechuudha. Maggaarrajaallee gadi bubbuusee, manallee sirriitti qulqulleessee, akkasitti sheekallee fiffidee, sheekallee bakka torbeetti guyyaa tokko akkas fiffidee sheeka manatti qaqqaraasisan isiniin jedha. Immoo kan isiniin jedhu, jaartiin Sa'idillee as deebitee jirti, Sumuyyaan Yamanitti gara Yamanitti deebitee jirtin isiniin jedha. Miskiina Sa'id kun miskiina dhugaa, nama gargaaru malee Sa'id daba akkasiin qabun isiniin jedha. Nama miskiina ishiin akkana gooti jechuudha. Ishiin illee siiriidhuma ishii sanaan ishiillee akkatti dhamaastee Sa'idiin jibbisiiste. Yeroo Sa'id as dhufu ishiin biyya gara biyyaa galteen, ammoo Sa'id gara Yaman dhufu ishiin akkasitti wal jala daddabarsitin isiniin jedha. Amma immoo Sa'id biyyatti gallaani ishiin immoo gara Yaman dhufteen isiniin jedha. Maaliif gochi kun gochuma namitti kana? Amma Sumiyyaan as deebitee as jirti. Maaliif Sa'id garuu biyyatti galuusaa dhageenyaan ishiin immoo jala darbitee as dhufte jechuudha. Kan kana godhu namittiidhuma falfaltuu kanan isiniin jedha. Wanti namittiin sun hin tuqne ta'eeti. Wanti ishiin tuqxe akkanumatti wal jala daddarban isiniin jedha. Wanti ishiin maqaa isheetiin dhoofte tokko akkasumatti wal jala daddarban isiniin jedhaan. Akkasiin Sa'id immoo daa'imman isaa argachuudhaaf, jaartii isaa argachuudhaaf baay'ee tokko yaadda'ee baay'ee tokko cinqamaa jira. Du'aa godhaaf isiniin jedha. Akka ishiirraallee rabbiin eegu du'aa godhaaf, Sumayyaarraallee Sa'idirraallee du'aa godhaaf isiniin jedha. Sa'id miskiina dhugaa, nama gargaaraa malee, nama rakkataa bira dhaabbachuu malee daba tokko hin qabun isiniin jedha. Nama daba hin qabne kana qormaanni itti baay'atan isiniin jedha. Kanaafuu du'aa keessanii bira dhaabbadhaa, Sumayyaa birallee Sa'id birallee akkatti walitti deebi'anii, Ayyuu faanallee wal lolchiistee xiqqoo walitti haaranii walitti mufatanii jiru Sa'idi. Ayyuu faanallee akka duraa mitin isiniin jedha. Gochi kun gochuma isheeti jechuudha. Ishiin nama gammachuudhaan jiraatu hin feetu waan ta'eef Sa'idii fi Ayyuun illee baay'ee tokko walitti haaranii jiruun isiniin jedha. Akka addaan hin baane du'aayuma godhaa fi du'aan bira dhaabbaddaa. Namoonni baay'een immoo anillee na arrabsaa jirtu. Maaliif ani beekee osoo hin ta'in, osuma hin beekin akkas ta'a malee, warri na arrabsitan illee, warroonni na arrabsitan illee dhiifama naa godhan isiniin jedha. Arrabsitan illee rakkoo hin qabu, oma rakkoo tokko iyyuu hin qabu isiniin jedha. Maaliif namuma jaalatan tokko arrabsanii. Anillee jaaladhee osoo hin ta'in dirqama maraa akka na goosise natti fakkaatan isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Akkasin isin jedhaa jaaladhee osoo hin ta'in waan mashiin kanuma manatti goggootu kana waan mashiin mana keessa naqxee deemte kanatu akkasuma godha malee anillee jaaladhee illee ilmoo kiyya barbaadachuu hin dhiisne namni jaalatee ilmoo ofirraa fagaatuun isiniin jedha. Amma kana miti gizee amma kana miti saatuma tokkoyyuu ilmoo ofii biraa dhabuun baay'ee tokko ulfaatan isiniin jedha warra beeku kana hundayyuu warra beekutu beekan isiniin jedha. Ana waan manatti jirutu natti jiran isiniin jedha kanaafuu nan arrabsiinaa. Yoo na arrabsuu baaddan illee na arrabsa rakkoon qabuun isiniin jedha. Warri na arrabsatan illee na arrabsa rakkoon qabuun isin jedha. Maaliif nama jaalatan arrabsuun sun illee akkuma namni tokko waa irraa baratuuf malee miidhaa miti isiniin jedha. Namuma jaalatan yoo arrabsanii irraa barata abbaan suni maal balleessillee jedhee namni sun of gaafachuu danda'an isiniin jedha. Maaliif hin arrabsame jedhee of gaafatee dogoggorsa isaarraa deebi'uu danda'an isiniin jedha. Ani immoo waan mashiin goote kanatu harka na qabee afaan na qabee miila na qabee narra taa'a malee waan biraa miti isiniin jedha. Ilmoo kiyya hin jibbine ilmoo kiyya baay'ee jaaladhan isiniin jedha. Inshaallah du'aa naa godhaa gizee dhiyoo keessatti akka na gadhiisu akkasii ishiin illee mana dhaatii baatee mana yaalaa yoo seente achi baduu barbaadde ishiin wanti mana yaalaa dhaqxuu fi dhukkubeellee osoo hin ta'in yoo dhuma dhukkubeellee ishiin karoora ishii achumaa baduudhaaf isiniin jedha. Ishiin wanti karoorfattee manuma wanni sana dhaqxee achumaa baduuf isiniin jedha. Achii baddee dhuftee waan hin taane raawwachuuf isiniin jedha. Maaliif of eeggannoo godhuun narra jiraatama. Kan duraarrayyuu amma of eeggannoo godhuu qaban isiniin jedha. Waan kanallee fuudhee mana dhaallee dhaqee itti warra seeraatti himuu qaba jechuudha. Maaliif duramaan dursee of eeguu qaban isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyyaa. Yoo ishiin yoo gabbaate toliin hojjettu bakka kan duraarra nama miidhuu barbaaddi jechuudha. Waa'ee kiniinaa fi waa'ee ishiin ol ofirraa baasuu deemtu manadhaa geessee bakka seeraa geessee tani achitti himata biraa irratti banan isiniin jedha. Maaliif wanti kun yakka waan ta'eef lubbuu nama balleessuun yakka waan ta'eef lubbuu daa'ima duudaa balleessuun yakka waan ta'eef kanarratti illee itti gaafatamtan isiniin jedha. Kanarratti illee seerri hin dhiisu. Maaliif seerri nama ajjeesaa naman hin jedhu waanuma barbaadeyyuu yoo ta'e dura jaalattee ulfooftee waan ta'eef erga ulfooftee kaatee daa'uudhuma malee lubbuu daa'ima baasuun qabduun isiniin jedha. Lubbuu daa'ima baasuun ishii gaafachiisa. Kanaafuu ani bakka seeraa dhaqee sagalee ishiillee fuudhee waan hundayyuu fuudhee tani bakka seeraa geesse kissi biraa irratti banan. ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ። አኩኩሉ በሉ Kiyyaa kun argitanii jirtan isiniin jedha. Goddanittiin kiyyallee haa galatoomta ulfaattuun isiniin jedha. Awwaamnaan na bira dhuftee hojii ishii dhiiftee na bira dhuftee ani immoo waan kana qabadhee yookiin sheeka bira dhaqaa yookiin immoo sheeka sumatti waaman isiniin jedha. Waan nama hordoftaniif galatooma ulfaadha. Kabajamaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo birootiin walitti deebiin nagaan naa tura. ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ። አኩኩሉ በሉ ልጆች እንደገና ዙሪያዬ ጨልሟል ለኔ አልነጋም ገና ለኔ አልነጋም ገና በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃን ባክሽ አትሂጂብኝ ባክሽ አትሂጂብኝ። ሰኔ 30 ሰኔ 30 አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። ሰኔ 30 ሰኔ 30 አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ። አኩኩሉ በሉ ልጆች።